Hello guys, welcome to my channel Dagi Unifresh to School. My name is Dagi. I'm freshman student in Jimma University. I created this channel 2 days ago. The main goal of this channel is you can understand from its name and from description. This channel is mainly depend on secondary school students. So if you are secondary students, please share, like, subscribe this channel because this channel help how you success for entrance exam. So kanaafuu daawwattoota kiyyaa chaanalii kan ergan baneetii reefuu guyyoota lama egaa ani yeroo ammaa kana Jimmaa Yuunivarsiitiin jira. Yaadota garaagaraa na dhufeerraa kan chaanalii kana baruu danda'e. Sababni chaanalii kana baruu danda'ee fi akkamitti barattoota sadarkaa sagantaa iskuulirra jiran haala kamiin akkaataa kamiin qormaata intaraansiif itti qophaa'uu akka qabanii fi haala kamiin immoo milkaa'uu akka ta'an chaanalii kana irratti viidiyoo garaagaraa hojjedhee kanan dhiyeessuuf ta'a. So chaanaliin kun immoo haaraa waan ta'eef subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa isin jedha. So viidiyoo garaagaraa akkan isiniif hojjedhuuf illee akkasumas immoo information garaagaraa illee dhimmoota barnootaa fi entrance exam wal qabachuu danda'an kanan isiniif hojjedhu ta'a. So barattoota secondary school irra jirtan qofallee osoo hin taane barattoonni iddoo garaagaraa irra jirtan, barattoonni sadarkaa primary school irra jirtan akkasumas immoo barattoonni university keessa irra jirtan chaanalii kana subscribe gochuun jabeessan isin jedha. Agan viidiyoo biraa qabadhe walitti isinitti deebi'utti subscribe ina gochuu hin dagatinaa isin jedha. Please subscribe, share, like gochuu hin dagatinaadha. Yoo xiqqaate ka namni viidiyoo kana argitan subscribe son goone hin dagatinaa isin jedha. Galatooma subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Na jajjabeessan isin jedha.